Hordoftoota keenya jirra jirtu nagaa keessanii nageenya waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu nagaadha. Nuti jirra. Nagaa keenyadha. Akkam isin fayyaadha. Jiruuf jireenyi hundiyyuu bareedduudha. Nuti jirra nagaa keenya akkam isin hordoftoota koo biyya keessa biyya alaa jirtan nagaa keessanii jirtu. Nuti jirra fayyaa keenyadha. Hundiyyuu bareedadha. Har'a Rabbirraan baay'ee tokko na rakkisaa jira jechuudha. Mucaan keenya maqaan isaa Rabbirraadha. Isiniin jedheeran dugdatti baachuu jalqabee jira. Mana keessa dugdatti baachaa jira. Alaallee boorsaan bitameera garuu ittiin baadhee guyyaa lama ittiin baadheera. Garuu mana keessatti namatti hin tolu jechuudha. Boorsaadhaan baachuuni. Garuu boorsaan bitameefii jira jechuudha. Innaa akkasitti mana keessa dugdatti baadha. Argitanii? Narraan bareedu. Innaa dhugaa waaqa akkuma hojiirra irrattan viidiyoo waraabuu dhufe maaliif seetan safarri nani jiru baay'ee hin qorra waan ta'eef kanan uffadha yeroo baay'ee viidiyoo qorra kanatu jira jechuudha. Mana keessa garuu uffanni jira hin beektu biyya Arabaa. Uffanni naffiidha garuu mana keessa garuu kanan uffadha jechuudha yeroo baay'ee jaannatti ta'u daanteeliidha hin ho'iti jechuudha. Garuu kun Rabbirraan irrafu osoo argitanii guyyaa irrafu baay'ee tokko na rakkisa jechuudha. Halkan illee irrafa galata waaqayyo. Dura yeroo araasii ture halkan irrafu ture. Halkan likkee bakka sa'aatii 6 sa'aatii 7 fa'aa yeroo ta'e hin ka'a hirriba. Ka'eetu irrafu jechuudha. Amma barii jalaatti irrafu akka namatti faana taa'aa bululaayyu. Yeroo araasii yeroo hunda'ee samoona hunda'e jechuudha. Jidduu sana immoo baay'ee tokko na rakkisaa. Maaliif seetan? Amxiitiin immoo dhugaan jira moona hin dhaamne. Amxiitii kun dhaamne moona. Maaliif seetan xiqqoo harmi kiyya siin coobu waan ta'eef. Anis immoo yeroo malee lafaa ka'ee ji'a tokkittii bichaan ciisee isayyuu seeraan hin ciifne ciisuun na dabbareetu nan kakka'an ture. Namni baay'een ciisii dugdisi dhukkubaa maaloodha naan jedhu namoonni baay'een yeroo na eebbisuu dhufan. Ani garuu as saaluunii beetanan as taa'aa ture. Irrafni dhugaa. Akkanattiin amxiitii hojjetadhee peermuzii dhumatti naqadha jechuudha. Amxiitiin koo dura baay'ee hin daaksifne maaliif seetan hin tabalaashaa hin badaa waan adda addaa jedhaniif xiqqoon daaksisee dafeen fixe jechuudha. Garuu kana dhiyoon daaksise viidiyoo isin waraabne dhugaa dubbachuudha. Viidiyoo nan waraaban jedhaa natti hin mijatu. Osumaan bakka biizii ta'uun dhiisa jechuudha viidiyoo waraabuu. Kanaafanii innaa amxiitiin immoo bareeda yeroo malee yeroo lafaa kaatan bareeda. Harmas hin coobaaf jechuudha. Harmi koo baay'ee ammanaa miti. Garuu aannan fayyadama jechuudha. Aannan xaasaa fayyadama jechuudha mucaan kiyya. Akkanattiin kanaafini amma immoo guyyaa irrafu. Dhugaa karaan hojii hojjedhu hin qabu guyyaa jechuudha. Ganama yoon gadi baasee aduutti baaseenii xiqqoo dhaqna isaa sukkuumee dhiqee sukkuumee yoon jedhee sa'aatii 2 sa'aatii 3 irrafa. Gaafa jedhe immoo hin rafuyyuu. Sa'aatii tokko wayii bicha rafee ka'a jechuudha. Innaa ganama barii jalas immoo hin rafu mucaan kiyya. Ganama barii yeroo barii hin beeka ta'e hin beeku halkan illee rafa cubbuudha. Halkan na rakkisu ka'ee yeroo beela'ee nan hoosisaa deebi'ee ciisa jechuudha. Halkan boo'ee kana na teessisaan bulu garuu guyyaa hojii nan hojjechiisu. Dhugaa waaqayyo na baay'ee na rakkisa. Akkanaan ala kanaan jirra qa'a. Haadha mucaa ta'uun akkasii ga'a. Akkas nama gooti kun. Akkanatti kun dugdatti baannee dhaabbanna. Isa biraan immoo bishaan itti nurraa baddee ji'a tokko guuttee jirti. Bishaan waraabuun jira. Waa'ee jira kaaree. Bishaan illee yeroo tokko lammiinis naa fida deemeetu jechuudha.
burqaa wayii jirti safara keenya. Achi deemee fida kunoo laala jechaa jira. Innaa mana keessa akkanatti nan dugdatti baadha jechuudha rabbirraa narraan bareedu. Kunoo argaa hin bareedu rabbirraa dugdatti baachuun. Innaa kana isiniin jedha. Hordoftoota kiyyaa yeroo biraa immoo isiniin agarsiisa seeraan fuula isaa. Amma rafee jira jechuudha. Amma ji'a 2 fi waan ta'e keessa jirra. Ji'a guddateera jechuudha rabbirraan argitanii. Guddatee jira la'uudduusa baay'een qabannee. Isaayyuu dhugaa dubbachuudhaaf daa'ima baadheen beeku. Guddisees hin beeku. Garuu mastaawotiidhaan ilaaleen ofirra kaa'aa jira. Yeroo naa rafuu didu fuudheen ofirra kaa'aa jechuudha. Garuu nan sodaadha mana gugguufee uffata si miiccadhu mana si walawwaladhu. Garuu waanuma tokko waxii fa'aa kun amxiitii fa'aa yeroo hojjetachuu barbaadu waan akkasii nan hojjedha baadhee. Namoonni tokko garuu baatanii tuma gugguufanii hojjetu. Ani garuu nan sodaadha jechuudha. Nama reefuun baachuu jammaris waan ta'eef nan sodaadha. Innaa kanas isiniin jedhaan hordoftoota koo. Haadha mucaa ta'uun akkanatti biizii nama gootii. Nama hodhoomsitii. Kun akkanatti kotota fa'aa fakkaatanii. Kun akkanatti kotota fa'aa fakkaannee kun mana keessa oollaa. Innaa akkas isiniin jedha. Isinis waaqayyotti isin haa ga'u. Homaa miti gaaf mucaan ofii jabaate immoo fataa jechuun jira jechuudha. Innaa isinii warri hin deenyes isiniif haa kennu isin haa agarsiisu. Isiniin jedha ijoolleen kennaa waaqayyooti. Homaa immoo gochuu hin danda'amu. Daa'ima guddisuun xiqqoon ulfaata. Obsuu bichaadha bakka. Obsuu bichaa hawwanii daa'ima hawwanii immoo guddisuu nurra keessannan siqaa'edha. Innaa kanas isiniin jedhaan hordoftoota koo laayif sheer naa godha. Akkana haala kanaan jirra gaa. Kunoo argaa duuda koorra qab jedhee ciisa. Yeroon geessee narra ciise miti yeroon geessee lafa kaa'ee hin ka'a arriba isaati. Hin beeka ta'e hin beeku yeroo deemee achi lafatti of arge kanarra jedha. Achumaan fuudheen baadha qaama gochuu hin danda'u jechuudha. Innaa laayik sheer naa godha ishee. Sirriitti laayikii naa godhame dhugaa dubbachuuf yuutuubiin naa kaffalaa hin jiru nu bira. Zimmee tanan malee anis baay'ee hojjetaa hin jiru. yuutuubiinis naa kaffalaa hin jiru. Inni kana isiniin jedha zimmee tanan dhufee yeroo na dabbare viidiyoo waraaba malee yuutuubiin naa kaffalaa hin jiru jechuudha. Inni laayik sheer naa godha. Baay'ee sin jaalladha baay'ee sin kabaja oduu isinitti baay'ise yeroo biraa immoo rabbirra sin barsiisa. Ishi boru sanbataa miti. Charchii deemnaa rabbi jedhee viidiyoo sin waraaba. Akkanatti gaa kunoo haala kana keessa jirra nuu baraa kanaaf biizii taanii siraan jedhaga. Ciao laayik sheer godha.